Waaqayyo asii nu ga'ee galma Oromoo guddaa kanaa waliin nu agarsiisuu kennaa fi baay'ee gammada. Kaan agarsiisa nyaata aadaa qabannee dhunneerra nyaati aadaa itittuun jira wanni hedduun kun fuula keetti duran jira waa akkanaa akkanaa qabannee dhunnee galma guddicha qara sodaataa turre har'a keessatti wal arguu kennaa fi keessaan nyaanneen bashannannaa hin gammadaadha. Maali Gujiin waan addaa nyaati aadaa wanti addaa ittiin beekamtu maal fa'aa jira maalirraa immoo qophaa'amee kana nu ibsa wanni addaa ittiin beekamtu Gujiin? Wanni Gujii ittiin beekamu jalqabi aadaa Gujii kennaa buna. Aadaa Gujii buna qalee jedhamee as keessatti argama isaani waan mara keessummaa yoo dhutte bunarra bunni dhadhaan qalama dhadhaan qalamee shayii itti naqanii isaan lafa keeyani. Mana kiyya yoo dhutte jalqaba aadaa Gujii nyaata aadaa isa siifuudha. Isarratti kunooti hin jira itittuu siifuudha hin untaa dhadhaa waliin jira dhamisaa ba'ee gogeera hin tola kunoo itittuu jedhama. Meeshaan itittuu baatu kun maal jedhama? Gareeroo jedhani amma jalli isaa buqqii gubbaan kun goga. Jalli isaa buqqii gareeroo jedhamti amma isii. Kun amma qecuu qekumi kuni kana kuni kun qecuu jedhani amma qecuu. Buqqee qecuu kanaa fedhanii innillee buqquma ta'ee ka'ee qecuu ka fuudhaa heerumaa gaafa heerumaa jiru kanaa heerumta jechuudha. Kanneen biraa. Kunoo jira laaqaa jedhanii laaqaan kun badalaarraa dhadhaa walii hojjetama. Badalaa bullaa badalaa daakanii eelee xoxxo'a kaanii daakanii isa xiqqoo keessa buusanii dhadhaa duwwaa jedhama. Yoo bar hin nyaatama gisee inni nyaatamu ganama ganama saatii ganamaa yoo lafaa ka'anu jalqaba isa fuudhanii yookiin bixee warqii jedhamti isii tana fa buusanii waliin namaa kennan. Keessummaa dhaadhuma qophaa'eeti. Keessummaa kabajaa fi wanta addaa wanti qophaa'u nyaata addaa maal fa'aa beekama? Keessummaa kabajaati irra darrine wanni qophaa'uun jira achi keessa. Isoota isa amma dhaggaattaa miti. Kunoo foo akaameen jira gara keenyaatti. Qamastee ilaaluu dandeetta. Kunoo isa kana fooni foo akaanii gossanii dhadhaatti naqani. Keessummaan kabajaa gaafasii mana namaa dhotte isa fuudhanii kennaniif. Odoo nyaattee isa laaltee ati amma waan biraa nyaatuun feetu nafti fakkaata. Nyaadhu corqii ilaali yoo corqite tola yoo corqite tola corqi haa goguuti corqadhu alalfattee yoo laalte hin bareeda. Xiqqoo kennee laalta nyaata aadaati wanti. Isa nyaattee kan biroo hin beeksise. Ayyee kan biraa? Kan biraa kunoo. Jirtu nagaa keessanii naguma galata waaqa akkam jirtu nagaadha mee waan biraa wanna nutti agarsiiste yoo jiraate kan isheen nu ibsite irratti nyaata aadaa wanni Gujii keessatti beekamaa nyaata addaa ta'e kanneen biraas hin qabattanii dhuftan yoo jiraate. Nyaati addaa gara keenyatti amma isiin tuni warqee warqee jechuun qooccoo jedhama. Ishiisaan bixee Akkamitti hojjetamti kun? Bixeen kun akkas harkaan dhadhaanee bixee godhanii hojjetan jechuudha. Ishii kana ibiddaan qabanii fooniin nyaatanii aananiin unatanii yeroo kana nyaatama jechuudha. As immoo badalaa jira. Badallaa jechuun boqqolloo. Badallaan kun boqqolloon kun kun daakamee kun amma gafummaa jedhama. Amma kana bakka biraatti ammanii maraa jedhanii maroo jedhanii illee bakka waaman bakka biraatti nan beeka. Amma isin biratti immoo maqaan isaa maal jedhama? Gara keenyatti immoo gafummaa jedhama. Maalirraa akkamitti qophaa'a? Badallaan shawween akkas muramee billaan shaafamee achiin hin daakama. Soogiddaaf shunkurtii wayii qamamitti naqanee daakanii midhaaksan jechuudha. Achi aananii unatan. Amma laaluun ni dandeessa. Kunuunsa kana. Aananii unatu kana. Isuma kana immoo dhadhaan akkas laaqxee dhadhaatti naqanii jechuudha. Amma immoo kana qabna. Isuma kana dhadhaatti naqanii akkas kun akka ganfoo ta'a. Akkasitti hojjechuu hin danda'an jechuudha. Kanaafuu kana qabattanii miidhagsuu dhuftanii jechuudha. Inni guddaan immoo Oromoo Gujii biraatti dhugaatii aadaa qabna nuti. Dhugaatii aadaa keenya dammarraan kan hojjetamu jechuudha. Dammi kun damma argitanu kana biqiltuu irraan uumamaan argamu jechuudha. Damma. Maal daadhiidha moo kun maal? Sun daadhii miti, kun booka jedhama. Sun bulbula jedhama. Bifa lamaatiin hojjetama. Tokko hin bulbulama, ammuma bulbulamee hojjetama. Kun immoo bookan naqan. Meeshaan ittiin dhugan sun Isheen kun suni maal jedhamti? Lakki, booka ittiin dhugan kun buna ittiin nyaatan. Mudunuu jedhama. Kan buna ittiin nyaatan buna qalmaa. Buna qalmaa amma yeroo ammaatiin ka toora qabu. Amma kana qalanee aanan itti naqanee kan bishaan waliin ka aanaa waliin dhugan kun mudunuu kanaan dhugani jechuudha. Baay'ee galatoomaa. Iyyee. Guddaa isin galateeffanna.